Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Tiktookii kana kalee yoon seenu waa'ee gartee ajaa'iba yoo irraa loogaa'utti gootee ol baatu, waa'ee gartee suuraa Miliikta Jimma keessa ajaa'anitti, waa'ee hoteelaati dachii tana wal boochusuu fi wal ajandaa wal godhachuu tana. Ta ammaa takka ta ajaa'ibaa takka. Vaayirasii ajaa'ibaa tokko seene. Moo Tiktookii kiyya qofa moo isinoon argine? Namni numa booya ani hin beeku. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jechuun na dhibde. Rabbi sinaa sabbarsiisu jechuun na dhibde. Eenyutu du'e jechuun na dhibde. Hee, shamarri faan akka itti boochu. Laahol, makiinaa keessa teessee boochi. Bakka iddoo hirribaa teessee boochi. Mana nyaataa keessa, maxxafa keessa teessee boochi. Maali dhiiroo, boochiftuu Tiktookii seente tun tami? Moo Tiktookuma kiyya moo isin biraas jirana? Maal namni numa booya? Maaltu waa ta'e? Eenyu du'e? Nutti himaa. Maal namni akkana booya? Gartee sirbaatu uummata boochisu jira moo? Boochistuudha moo? Ustaada muhaadaraa akhiraa godhee kan isin boochisu jira moo? Maaltu hunda boochise? Maaltu boochise? Yaa salaam. Guyyaa jaarsi gad lakkisee akkanatti hin boochu. Gartee guyyaa namni du'es akkanatti hin boochu. Gartee Qur'aana yeroo qaraan akkanatti hin boochu. Maali, qabrii yaadattee boo'u jirti moo? Siraaxa yaadattee boo'u jirti moo riqicha? Guyyaa fuula Rabbi dhaabbattee boo'u jirti moo? Imaana akkamtuma seena jiran? Imaana moo vaayirasa jennaan kana? Hoy, namni numa booyaa jira kee. Maaloo qeyroo? Moo suuraa Minilik dagartee Jimma keessa maxxansanii isin boochisu jira? Ee, miskiina jedhe Sheekh Amin yeroo. Wallaahi nama miskiina. Ummata sirbi boochisu yoo dhaawan faa akkam ta'uu deeman, yoo rasaasaan dhawan uummata akkanaa kanaa qabsaawaa gartee bara 2023 qabsoon boo'icha jijjiiramte jedhana, boo'icha jijjiiramte. Ajaa'ibuma, TikTok kana yoo irraa gabbuutee daqiiqoo muraasa teesse, yoo ol deebite geema haaraa argita, nama haaraa argita, ajanda haaraa argita, gartee komentii haaraa argita. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Maaluma dhiiroo, bara akkami dhiiroo? Ajaa'iba, viidiyoo haaraa argita gartee. Laa ilaaha illallah. Rabbi rahmata isin haa godhu boo. Gartee warri qabsoo tanaa gartee deeman Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Sheekh Mahmud Umaris, Jaarraa Abbaa Gadaatis, Elamoo Qilxuutis, Abbaan Jifaaris, Waaqoo Guutuutis, Bakrii Saawwa hundi deeme boochisu turan. Hin boonye jarri, hin boonye, ni isin caffare. Isin moo yaa warra Tiktookii, isinuma ka ajandaa baasu, isinuma ka geema taphatu, isinuma ka nama saaxilus, isinuma ka gartee yaani booyus, isinuma ka nama boochisus, isinuma ka caffarus, isinuma ka sirbus, isinuma ka islaama fakkaatu, isinuma ka kiristaana fakkaatu. Rabbi, yaa Rabbii kiyya. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Dhaamsa bareedaa tokko waa'ee seeqqaturraa. Gaaf tokko Jariir ibnu Abdallah radiyallahu anhu akki jedhe: "Maa hajabanii min rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam," rasuulaa wajji taahurraa wani na dhurku hin jiru, "mundu aslamtu," eegan islaama'ee amantaa islaaminaa bareedaa kana qabadheeya, "walaa ra'aytu," rasuulallee waa hin garre jee takka, "illaa tabassama," haara rasuulli seeqa nutti malee je. Akkasuma Abdallah ibnu Haarisa radiyallahu anhu akkana jedhe: "ما رأيت أكثر من رسول الله صلى الله عليه وسلم تبسم," nama tokko argee hin jiru jedhe irra seeqqataa ka tahee nabiyyii Rabbi irraa je sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin jaalala rasuulaa anas isin hunda keessa Rabbi haa kaa'u. Warra karaa rasuulaa deemee yeroo hunda seeqqataa obboleessa ofiillee gammachiisaa jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Obbolummaa dhugaasan wal jaalala Rabbii jechaasan nu hunda gidduu Rabbi haa kaa'u isiniin jechaa, assalaamu alaikum. Irratti deebitee jechi tokkichi ati jettee deebitu kami? Bargaafiteetitu jecha tokko yoo jettee ka deebitu taateedha. Dhugaadha, Rabbiin Quraana keessatti bakka hedduutti wantoota gartee sheenaa warra akkanaa kaasee, uummanni kuffaaraa akka waliigalatti yaa "la'alli a'malu saalihan," toltuu takkallee taatu yoo dalagadhee ja'a. Kaan "qaddamtu li hayaatii" ja'a. Kaan immoo gartee silaa takkana deebisanii ja'a. Ani jecha tokkoon fi kajeeyinaan jettu taate deebi'ee. Wallaahi dhiifaman gaafadha dura Rabbii kiyyaa fi haqa ilma namaatis. Maaliif, dura haqa Rabbii kiyyaa kaniin. Irrise astaghfirullah, yaa rabbi na ilma namaatis tanarra jirtu ta rabbiin akhiran naan dhiifne san hogganii fi murtaa'ee, warri jannataa jannataa murtaa'ee, warri azaabaa azaabni itti murtaa'e booda isaanii jannataa fi azaabatti adda bahuu deeman jee nabiin. فإذا بقنطرة بين الجنة والنار، dildila jahannamii fi jannata jidduu jiru irratti dhaabbadhaa jaaniini jee. Bakka sani bakki qisaasaati. Waalaikum salaam. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaamu alaikum warahmatullahi. Sa'aatii hin qabnu, maal Hamzaan gaafii nu gaafate cinqamee gaafii deebisuuf cinqamee waan yaade deebisuuf cinqamee. Mee dhaabbu لا حول ولا قوة شيخ kana rabbi wanti magadhiise. Gaafii namni eenyu dubbachuu jira wanjuu barru seetuma dirgimta rabbii tana walitti. Hamzaa jala caqasaa jira, jala taa'ee caqasaa jira, gaafii ati jette hawaan yaadu si deebisuufi waan yaadu bakka sanitti. Dhaabbu haa sheekhaa kiyya, siin gaafadha amma Jaabir sheekhaa gaafannee mi isin dhuftii naa obse haa. Ayyee. Hayyi oofe sheekh. Abboo haantu kan daree obboleessa laa wala. Dura gaafii. Okay, gaafii Hamzaan, obboleessa keenya Hamzaan gaafate irratti deebisaadhaaf duraan dursee immoo alhamdulillah, baga bakka takkatti walitti qabamtanii sheeyxaana rifachiiftaniin isin ja'a. Bareedaadha, gizee kana wal geessanii mushaawaraa goonu, gurguu munaqashaa goonu itti waan bareeda, alhamdulillah. Gara gaafii gaafatametti deebisuudhaaf osoo jecha xumuraa dubbadhuu naan jaanii gaa wanni jaame hedduudha, wanni ijoolleen silaa hedduu haa ta'u immoo obboleessa rabbii kanin gochaan yookaan arrabaan yookaan waan garagaatiin hidhee dhiifama gaafadhee Dhiifama gaafadhe. Kanin ayyaatu jechuudha nama gochaan Sheekh Roobe, Sheekh Roobe. Dhiifama karaa gaafadhuudha. Isaa maashaallah. Afwan, afwan, afwan Sheekh. Okay. Na gaafattanii nan tartanii. Sheekhaa Roobee, mee silaa kalimaa irraa boodaa addunyaa irratti takka si deebifnee kalimaan ati irraa boodaa tan jettee deebitu tam isiin jaanii maal jetta? Awwalan ummata kana keessaa carraa naa kennuu isin galatoonfadhaa. Yeroollee hin qabu, daqiiqaa kiyya saamadhee daqiiqaa 3 bicha haasaya. Hunda keessanuu namni akkanatti yoo isin argu dasna jedhe, har'a baay'ee dasna jedhe yoo awwalan. Akkanatti isin argu dasna jedhe. Maaliifuu namni boota isaatiin bareeda. Nama garii nyaatumaan bareeda, nyaadhu yoo jedhanii biddeena torba wididdirii ka nyaatu jira, waan namni ji'a tokko nyaatu. Waan namni ji'a tokko nyaatu wididdirii guyyaa tokkotti nyaatan isaa ba'a. Namni garii nyaataan tola, bakkuma nyaataa haa ta'u, bakkuma nyaataatiin ka tolu jira. Bakka ilmiitiin ka tolu jira, ilmiidhaan yoo waa gaafatanillee ka deebisu das nama jedhe ilmiidhaan. Abbaan ilmii ilmiin tola, bakka isaatiin tola. Sanirraa deebiin an jedhu, Rabbi Quraana keessatti akkuma isin haasa'ittan Umarul Faaruq illee haasa'ee jira. Gariin namaa lubbuun tun sadi jaan, lubbuun ilma namaa muxma'innaa jedhanii, nafseen namaa tun sadi qoodamti, nafsee muxma'innaa jedhan, nafsee lawwaamaa jedhan, nafsee ammallee tiniin ammaaratun bisuu'i jedhan. Kanaaf Rabbi Quraana keessatti maal jedha? La'alli atasaddaqu jechuun ni jira. Namni sakraan du'aa itti geette na deebisaa hin sadaqadhaa jedha. Gariin Quraana keessatti la'alli amalu saalihan, dalagaa gaarii dalagadhaa jedha. Ulamaa'iin bakka kana dubbatanii jiran. Hin sadaqadhaa jechuun osoo zakaan jiru, hajjiin jiru, maaliif sadaqaa dubbate yoo jedhan, waajibarraa osoo hin ta'in sunnarraa jechu. Taxawwu'a sunnaa taaterraa, waan sunnaa ta'erraa sadaqa caala jedhan. Waan sunnaa ta'erraa. La'alli amalu saalihaanuu sadaqaa keessan jira, maaliif sadaqaa adda baase yoo ta'e, sadaqatu guddoo ta'uu dalagaa gaarii san keessaa illee sadaqaan adda dubbatamte jedhan. Silaa la'alli amalu saalihaan dalagaa gaarii keessan jirtii sadaqaan, wanni addatti dubbatamteef sadaqatu caala jedhan. Waajibarraa osoo hin ta'in sunnarraa jechuudha. Dalagaa sunnaa irraa sadaqatu caala. Maarree an sadaqaa caaladhaa teessanii caqabadhee jira, ani sadaqaa. Osoon sadaqadhee jedha, ammas waan qaburraa ni kennadha. Rabbi na haa kennisiisu. Guruppii kiyya gortee bara. Welcome, welcome. Aanaa dhufu. Nama osoo miliyoona qabu keessaa fuudhee birrii 5 kennatu Rabbi nan godhini. Namni garii baraa birrii 5 keessa soqa. Miliyoona qabaa baru 5 keessa soqa, 5. Shanillee. La ilaha illallah. Dullatti. Mootuu soqa. Abboo barakat, abboo, eessa jirtaa? Eessaa dhufte? Karaamsa, abboo barakat, abboo barakat, abboo barakat. Yaa, namni gariin duniyaa Rabbi itti kenne zakaa baasaa yoo jedhan, sadaqama kanaa dhiisee zakaa kanaa irratti masgiida fidee birrii 10 10nii bulee Itoophiyaa sirra qoodu. Bara zakaa ta isaatii miti, akka namaati. Hamza. Akka namaatii bar kan inni qoodu sun. Hamza Sheikh Jabir. Hamza Akka Sheikh Jabir. namaatii bar. Yeroo takka sheeka pause godhuu barbaade, dhaabuu barbaade. Takka hedduu deddeebitee gaafii Ramadaanaa naa deebisaa jettee hedduu deddeebitee gaafachaa jirti. Gaafii Hamzaa san achumatti dhaabnee itti deebina. Achumatti dhaabaa fi hin dagatina. Obboleettii teenya tana haa simannu yeroo takka. Gaafiin isii, sheeka, Ramadaana waggaa dabree osoon hin soomanin waggaan barri biraana dhufe, bara kanaas osoon hin soomanne barri biraanatti dhufe, akkamittiin Ramadaana qadaa kadabreehu osoon hin kafalin kabiraanatti dhufe, kaanis kabiraana dhufe akkamiin godhaa jetti. Ka waggaa meeqaa? Ka waggaa meeqaa? Ka bara tartee moo ka wagga lammees? Hamzaa fa'aa jira. Umarul Faaruqiin fa'aa jira. Sheek Jaabiri jira. Kanneen maal isinii kennine kaa sheeyni roobee gurrama isin caqasuudha. Laa laa laa, dura deema sheeka, mee dura deema, dura deema. Waggaa 2, waggaa 2, waggaa Bakka isin jirtaniin naan tolu. Namni martuu bara. Namni marti bakka isaatiin tola, bakka isaatiin tola namni marti. Ibnu Abi Leylaa jedhani, Ibnu Abi Leylaan "Adraktu" jedhe, dhaqqabe sahaabaa nama 70 jedhe, taabi'a guddaa. Sahaabaa nama 70 dhaqqabee, martuu gaafii gaafatamtee gaafii saniin beeytiyyaan. Martuu walit dabarsitiyyaan, walit dabarsitee gaafiin nama 70 sun ka awwalaatti deebi'ee jedhan sahaabaa. Maaliif jennaan, ilmiin na bira jira jechuu sodaatan. Namni duraanii ilmiin na bira hin jiru ofirraa baqachiisan. Akka kennaa kana maal jarree, maal jarree, ilmiin na bira hin jiru jecha uummanni duraanii bootaa walii kenna. Bootaa walii kenna. Abboo haasaa har'a natti toltanii. Walaa natti toltan har'a. Sheekha, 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 Deebisa, barakallahu fiikum. Sheekhaa roobee, akkuma walii galleetuma sii kanneen ki gootu. Laal, obboleettiin teenya tun Ramadaanaatu natti as deemaa jechuudhaaf gaafattee beekta. Waa gartee sirra beeynee usne jechuufi miti. Nu hundaa walii galee siif kanne, sheekhaa roobee. Ni rakkatte obboleettiin teenya. Namni Ramadaanni lamatti naannawee fi ha tokkotti naannaweehu maal akka godhuu qabu walitti qabii ibsi. Barakallahu fiikum. Sheekha, sii tufne. Alaa kulli haal, bismillahi salaatu wassalaam ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi hagan waa gaadhamu, Rabbi isin jalaallee nu haa oolchu. Namni soomni kun waqtan muwassai akka salaataatiin waqtan mudayyaq, waqtan muwassaa waan jedhamu jira. Salaanni yoo si jala dabreen kabaltu. Maaliif jennaan, waqtan mudayyaq. Soomni yoo si jabartare, soomni ammoo wa'aa ishaa soomni yoo bara tartee na jala dabre, sooma dhuftu Sha'baana keessa kabala jette. Maaliif tursiifti? Sha'baana keessa kabalaa jette. Maaliifi jennaan, uzrii qabdi. Rasuula Rabbii qaddamti. Alayhi salaatu wassalaam. Waan narraa hafe kana Sha'baana kabala jette. Ji'a kana muluu taa'ee uzriidha. Namni uzriif taa'e osoo kun ittiin gahin uzriidhaaf ni mataa. Laakiin uzrii malee Ramadaana tokko ka irra jiru, Ramadaanni biroo yoo irra seene laashuf eegana ammootiin maal haa ta'u jennaan, warri mazhaba gariidhaa akka warra mazhaba warra Abu Haniifaa. Uzrii tana mee ibsanuu godhi. Uzriin afaan Arabaatiin, fakkeenyaaf afaan Oromootti hoggaa nuu jijjiirtu. Daruuraadhaaf, rakkoodhaaf. Ta akka rakkoodhaaf. Uzrii rakkoof dhukkubsat. Eeyyo, oofi. Uzri akka Aishaa jaarsa kaddamuudhaaf nabiin kaddama jette yeroon argadhu. Shaabaana malee keessa haga yeroo haftee san shaabaana keessaa baasa jette. Bulii 3 yoo irra jiraatte shaabaana keessaa bulii 3 soomti ka dhufu. Yeroo kana rasuula rabbii kaddametti akka dhukkubsatuu fa'aa uzrii. Kanaaf namni uzrii malee achiin ka ga'u taate ramadaanni itti seene taate ramadaana kana soomee waajibaa silaa ka dhufu kana akkamitti kafala yoo ka jedhan taate ka dabarse kana mazhaba warri Abi Haniifaa awwalan uzrii malee dabarsuun maasiyaadha tawba barbaachisa jedhan takka. Lammeessoon guyyaa san kafala qadaa 2. Sadeessoon nama tokko tokko guyyaa nyaachisa jedhan ihtiyaataaf nyaachisaa kun garuu daliilan argine. Daliilli ittiin jiru. Waa nyaachisaa jechuun daliilli hin jiru. Warri mazhaba Abu Haniifaa garuu ihtiyaataaf qarummaaf jecha haa nyaachisu guyyaa tokko yoo jala dabre nama tokko nyaachisee haa soomuu jedhan. Soomuu waliin nama tokko. Alaa kulli warri kunoo la maasiyaadha daruuraa malee dabarse toobama toobatee yaa rabbi naa dhiisee guyyama san qadaa kafala. Ka waggaa 2 illee yoo irra jiraate, ka waggaa 3 illee yoo jiraate tartiibu ima kafala. Ramadaana kana soomee ka waggaa 2 illee 3 illee yoo jiraate ima kafala. Nyaachisuun kun garuu daliilli ittiin jiru ihtiyaataa fi manyaachisi garuu qarummaaf. Qarummaa fi manyaachisi nama tokko tokko akka jedhan san asaba sirra jiru. Dabalataan ammoo bira jirtanii ihtiyaataaf qarummaaf warri mazhaba Abu Haniifaallee hin darbinu kaa. Woomarra hirkatanii namni waa jedha Abu Haniifaan mazhaba afran keessaa beekamaadha. Nama beekamaadha. Ihtiyaataaf qarummaaf jecha qarummaaf. Waa sadii isaa kana awwala toobaa yaa rabbi naa dhiisi jettaa. Lammeessoo qadaa guyyaa sanii deebistaa. Sadeessoo ammoo nama tokko tokko guyyaa tokko yoo dabarsite guyyaa tokko nama tokko nyaachifta. Guyyaa 2 nama 2. Nyaata jechuunoo nyaata jechuun dhumna waan akkami? Shorbaa yoo obaafte nyaachifte jedhamta hin jedhamtu. Shorbaa nama tokko yoo obaafte nyaata jedhama hin jedhamu. Jeddu galeessa waan ati nyaattu. Jeddu galeessa wama nyaata jedhamu. Nyaata jedhamuun kun barbaadde dheedhii kennitee fi barbaadde bayyayinatii takka nyaachifte nyaata waan jedhamu kennita jechuu akkana. Kanaaf dabalataan isin bira jirtanii waggaa 2 illee 3 illee haa dabarsu. 4 illee haa dabarsu waggaa 4 illee irraa jiraatan qadaa kafala. Waggaa 5 illee irraa haa dabarsu qadaa kafala. Akka kan. Okay, asumarratti gaafii takka sheekha fakkeenyaaf namni tokko amantii irraa fagaatee ni hun salaatuu gartee ati badii dalagaa soomanaa sin soomanuu guyyaa nyaataa namni kun bara dheeraa akkasitti hin soommanne bara dheeraa eeganaa guyyaa keessaa gartee rabbi hidaayaa isaaf kennee tawbatee soomana gaa amata 15 faatu irra jira ta'a. Tawbatee gurbaan tawbatee hoggaa as deebi'e amata 15 sallaata dhiirooni soomana moo mee akkam godha? La hin soomu. Rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam obboleessi Kaalid ibn Walid waan jedheen gaafa Kaalid amanu keyrii hunda si tare yaa Kaalid faata khayrun kathiir keyrii hedduu si tare lola badrii rasuula waliin hin dhaabanne aboo uhudii waliin hin dhaabanne faata khayrun kathiir keyrii hedduu si tare jedheen fuuldurumaa itti jabaadhu isallee waan nu jennuun keyrii hedduu si tare eega tawbaa qulqulluu deebite salaata hedduu si tare sooma hedduu si tare tama fuulduraa itti jabaadhu sunnaa sooma sunnaa baay'isi salaata sunnaa baay'ifadhu tama fuulduraa kheyrii hedduu itti jabaadhu kheyriin hedduun duraan si tarte waan bakka sanii itti jabaadhu sunnarraa jennaan akka kana Hamzaa kiyya. Tanaafuu tawbaan inni tawbate san dilii isaa hunda irraa hayitii jechuun. Fuuldurumaaf jabaadhannaanii akkas. Maasha Allah. Tanaaf namootan akkasitti yeroo dheeraaf soomana dhiisanii rabbirraa fagaatan tawbaan teessan al-islaamu yajubbu maa qabla jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yajubbu maa qabla. Tanaaf tanuma fuulduraa irratti jabaattan obboleeyyan. Nama hedduutu jira ka gartee eega Awurooppaa biyya faranjii dhaqee soomanaa fi gartee aboo biitti faranjiitu nu dheertuudha jedhee kan soomana kanallee gartee dhiisuu jira. Gama Rabbii tawbatee namni kun akka amma je'e kana haa godhuu jechuu barbaanneeti. Gaafiin biraa ta jalaa gaafatamtu hin Agas jiraanne isin jaaladha. Hamza Hasan. Galatoomi sheekha keenya. Galatoomi sheekha. Follow na deebisa inshallah. Barakallahu fiikum. Isin jaaladha. Waan Umarul takkaan Faaruq. dhaabu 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 sheekha Roobee Umarul osoo hin baane Faaruq. dhaabbadhu. Umarul Faaruq. Dhaabbadhu Sheekha sheekha Roobee. Roobee osoo hin baane uummata kana Ayyee. dhiibaadha ammachuufadha. Follow deebisi. Obboleeyyan nama 900 kaas jiru Yaa kana marhaba sheekha keenya. Oggota kana obsa. Nama naiba isiyyuu yaanne maal taateeti yaanne amma Hamza masjiida deemuuf yaanillee mushurraan manaan bahu jennaan manatti deebi'ee kunoo akkana ta'a na ukkaamsitanii. Kan itti dhaama sheekha namni 900 kaas jirtan ka khayrii dhagahuu barbaaddan kunoo laal ustaazota sheekotan keessan kana fuloo godhadha. Ulaan khayriidhaa isinii haa banamtu hunda isaanii yeroo isaan laayivii seenan argachuudhaaf bakkuma gartee pilaasii san tuqaa foloo godhadhaa irraa milkaawaa obboleeyyan. Rabbi nu hunda ne haa milkeessu. Sheeka Roobee fooloon goone namni Sheeka Roobee fooloon goone gamma. Cinna taati cinna taati cinna taati cinna taati. Sheek Roobee maashaallah rabbi isin haa jaalatu. Dubbiin akkuma isin jettanii gaa silaa wanni khilaafa qaba beektaa akkuma ulamaan irratti wal dhabaa turte gariin akkuma isin jettan Abu Haniifaa fi Ali ibn Talib namni suni guututti kafaluu qaba jaan yoo gartee egaa dubartiin takka amma fakkeenyaaf ulfaaf jecha barana kana soomanuu dadhabdee ilma osoo liisistuu ammas bara dhufuttis dabartee osoo hin soomanin geenye jennaan Imaamu Haniifaa fi gartee hatta Ali ibn Talib illeen kafaluma qabdii gaafa ishii hidhaaf mijjaawe jaani. Assalaamu alaikum jennee salamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salamtaa.